godina shawaa kaabatti sagantaan kitaaba dhaloota ida'amuu eebbifamuun gurgurtaanis geggeeffameera. Sagantaa kanarratti bulchaan godina shawaa kaabaa obbo Kifaluu Adaree kitaaba kana bitachuun murteessadha jedhan. Gurgurtaa kitaaba kanaa kitaaba san dubbisee akka nama dhuunfatitti namni waan isarraa argatu akka jirutti ta'ee hundaa'ol biyya ijaaraa akka jirru beekee namni waan qaburraa har'a kitaabni kun gurguree nama dhuunfaa miti an ittiin qanani biyyatu ittiin ijaaramu. Guyyaa jalqabaa kanattis kitaabichi birri miiliyoona 9,300,000 olitti gurgurameera. Eebba kitaaba dhaloota ida'amuu kanarratti kan argaman hoogganaan biiroo koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Hayiluu Addunyaa Gamasaaniitiin gurgurtaa kitaaba kanarraa argamu misooma biyya keenyaatiif olchuu bira darbee dhaloonni ammaatis kitaaba kana bitatanii dubbisuu akka qaban dhaaman. Gurgurtaa kitaaba kanarraa argamu misooma naannoo keenyaa si'eessuu keessatti gahee olaanaa qaba waan ta'eef dhaloota beekumsaan ijaarame. Misooma naannoo keenya keessatti cime fulla'aa akka ta'u keessatti gahee olaanaa qaba waan ta'eef kitaabni kun mana nama tokko tokkoo galee hunduu irraa baratee seenaa keenya sirriitti hubannee waan kaleessa horanne horata kaleessa cimfannee dhaloota ida'amuu kan jedhamu kana akka ijaaramu taasisu keessatti gahee olaanaa qaba. Hirmaattonni sagantichaa kitaaba bitachuudhaan dubbisuudhaaf misooma jedhameef akka oolus taasisaa jirra jedhan. Muummichi ministeera keenya isa kana yaadatee tooni kitaaba kana barreessee holqa kanaaf oolchuu isaatiif ani akka dargaggeessa tokkotti gammachuu guddaan kanatti dhagaame ta'uu koo ibsuun barbaada. Akkasumas qeerroof qarreen keenya kitaaba kana dhaloota boruutiif dabarsee kennuu qaba. Ani birrii 30,000 bitadheera.